Warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma argitan kunoo abdiin guyyaa har'aati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaaf kabajamtoota Muktaartuu. Sireen isaa akka tolfamtee jirti. Nama birati. Sa'oo nuna isa kaa kama dheena. Garaan yaasaa si wajjin dhaabbachuu hin danda'u, bakka kiyya nama buufadhu yookiin an aruusa kee dhaquu hin danda'u jedhee ciisee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaaf kabajamtoota Muktaartuu, akkam nagaa fayyaa jirtu? An nagaa kooti. Har'a ganama amma sa'aa meeqa? Sa'a 1. Ani har'i aruuza jechuun har'i jummaadha. Har'i aruuza jadiidii piraankii ajaa'ibaa wayii qabadhee isinii dhufee jira. Piraankiin sun illee maal inni akkuma argitan waa hunda sirreeffannee aruuzaaf qophoofnee jira. Rifeensas amma bukaaris waa hunda jaa'etti taanii jira. Ani minzee tokkoffaadha. Minzee jechuun jaala jechuudha. Jaala tokkoffaatii amma bakka irri baatee ka'ee ani fi shooddeetu as rafaa. Anaa shooddeen as rafaa jira. Jadiid garas rafaa jira, bakki inni rafu isinitti argisiisa. Har'umna dhukkuba, ani jaala sii ta'uu hin danda'u. Aruusa kee dhaquu hin danda'u, garaan na yaasa. Na dhukkuba. Nama birootti barbaadadhu yookiin immoo bakka kiyya nama buusii jedhee ciisa jechuun hin aada. Hogguu inni ka'utti jedhee asiin aada, achumaan bakka inni jiru isin argisiisaa, na wajjin tura. Isinitti argisiisaa, akkanumatti na wajjin tura bakka inni rafaa jiru. Daawwattoota keenya, akkuma argitan lafa rafaa jira. Algaan tolfamee jira waan ta'eef algaa aruuzatti irra rafuu hin ta'u jennee akkas lafa rafaa jira. Anaaf shooddetu as bule. Shooddeen booda oggoon as ciisu ni ka'a. Kaameraa dhufadhee amma mana algaa isin argisiisa, siree tolfamte. Inni akkasitti rafaa jira, na wajjin turaa, sireellee wajjuma laalla. Kun olaalaa sireen isaa akka tolfamtee jirti waan ta'eef inni lafa rafaa jira. Aruuza fi har'a manni sirraa'ee jira waan ta'eef. Akkasii daawwattoota kiyya, akkuma itti isinitti argisiise inni rafaa jira. Amma ganamaan ka'anii manni sirraa'ee, wanni hundi sirraa'ee, nullee karaa samma ani jira. Akkasiitti anillee jaayis ta'ee jira, garuu garaan na dhukkubaa, garaan na yaasaa, si wajjin dhaabbachuu hin danda'u, bakka kiyya nama buufadhu yookiin an aruusa kee dhaquu hin danda'u jedhee ciisee aadaa shooddeen waame, shooddeen kaasee ani. Akkasii daawwattoota keenya, kaameraa sirreeffadhee jira. Dhugaa sirreeffadhee dhuunfadhee jira, amma shooddeetti erga shooddeen ka'ii dhaqii waamii jedhanii. Inni hoggunatti dhufe kaan na dhukkubaa mana malee jedhu naa gaggeessa, inni hojii tura. Shooddee. Na tura. Yalla. Kana. Tura. Yaa maal godhu? Mutaan altanyaan boru maal? Tamam. Jadiid. Jadiid. Kai. Yaa Jadiid. Mukhtar. Mukhtar. Na dhukkubaa jira. Na dhukkubaa jira. Na dhukkubaa jira. Buddeenaatti rafne ati raftee? Maa isaa si dhukkuba? Aki gara na dhukkuba. Garaa siyaasa? Nyaata akin albaatame. Laa. Buddeedaatti rafne aki gisee sana achi dhaqnee nuuni akkatti albaatame irraa dhaabatu buddee gara na dhukkuba. Duba galgalaan maan dubbatin galgalaan naa fi madhee naa fi. Galgaluma halkan qixxee sana jammare. ለምን አታናገረኝም? ተኝታ ነበር። Duba kam goona yaa Yaaqaan sirna dhukkubaan hojii deemuu hin danda'u. Albaatiin na dhaabbatu suurri qabachuu hin danda'u. Akkamitti duuba bakka san si nama biroo barbaada. Nama birooti. Sa'oon sakaakama dheenaati waan kana waan hin taaneeti ati mizi tokkoffaadhaan keef hin dagatte ilmi 5 6 7 dirattee kaatee deemu qabde. Ilmi 5 6 7 dhaabachuu danda'a. Garaan akkatti na haasaa jira gamma. Akka nuti jennu agarra godha. Sisi dhukkubne. Lammaan na dhukkubamu guyyaa gammachuu guyyaatti na dhukkuba Muktaar. Yaaqi nyaata kalee nyaanne san irraa kana na Allahu akbar akkam taane hafi dubamma. Nama biroo fida nama biroo. Nama biroo isa harkine hafi. Nama isa hafi madeena. Nama biroo uffatuma fi diratti aadamu waan koo waan godhunaan jedha. Allah Muktaar duba mizee tokkoffaa si godhee baranna akka nama beektaa na dhukkubaa jettee amma achi anjema akkana dhiisa. Awwa wayin tokkoffaa guddi Ona ga'ee mana gaan rafne hafi garuu dhukkubni. Eda gisee kalee xiqqoo na dhukkuba jedhee sitti namna. Sanka kalaas kanneen fudhattee gisee sana. Amma rakkoon barumsa bakka biroo ta'e rakkoon qabu hin deemu. Garaadha amma mee achi saalaa keessa dhaabbachuu hin danda'u uummata wajjin akkamitti dhumamu garaa nama yaadamu suurri illee ni badde akkam ta'a. Yaafi if qabiitu ol ka'e yaafi. Way ammaas bar kalaas tottolfatu waa xiqqishaan nuuf rabe. Nin beekaan sana. Ijoollee illee dhufaa jirti Mustafaa fi Lajjaan illee. Waa'ee tottolfatu na dhibee jira yaa gara osoo inni biroo ta'e ofirraa qaba yaa ginu albaatii namni akkamitti qabatee. Kalaas kan amma deemnee haakima dheenee dhufna. Haakima kam? Haakima seedalii asii tana dheenee dhufna faarmaasii maal godha. Narraan fayyu garaa namni dhukkubna. Si fayyisan kan yaafi daruuri si fayyisa qabu doktoronni kun walla. Taa rabbitti kan naa ka'e qaba. Amma ka'ee si dhaqatu kana dhukkuba. Haakima dheena ka amma zaalama qabna zaalami tarkeessa dheenee deemnee deebina. Bara ammaa yommuu ammaa. Sumaafuu kaa yoo ni fayyuu dittee kalaas akkama rabbi godhe waraabuu. Anki rakkoo qabu barkiyyaa kafayyisaa rakkoo takka hin qabu jedhu. Amma aruuza kana akkam goona naan akkin yoo danda'a kan dhaquu dhaabachuu hin danda'u. Aruuza daruuri dheeyxa kaa amma doktora si geesseetiin si laallamne as kaa garaadhaan kas dhukkubu. Yaa kan dhaquu hin danda'u. Wayi miila sirraa muranii maa. Garaadhaan garaa dheenee ilmi si dirree kinee si obaasnee ammas deebina. Nus saa takka ciiftee nan kalaas bayyite. Osoo garuu waan biroo ta'e yaada. Garaa bara namni natti haa kolfuu fi dubartii keessatti akkamti hoo albaatiin akkam akkam ta'a dubartii keessatti hoo garaa na akkam ta'a. Aboo jaaloo jetteetuma ammaa seentee deebitee siyaasa maan rakkoon qabu. Amma dhageessitti ma. Wanni shoddeen kaas jedhee hirribaa siin kaas jedhee Amma na dhagge Muktaar amma dubbummaan asitti wali guggoonu takkan jirtu haakama dheenaa nu kaas shoddee ati shoddee. Shoddeen haa uffatu kaa uffata kee. Shoddee akkamitti taa uffata ittiin ta'u maqaa isaan fira sirratti hodhanii uffata. ይሆናል ይሆናል አይደለም Wallahi honim. Itti ደግሞ isu አይሆንም። Ara ana rukwara jadi mata din itti ሙክታር na dhagge haakima dheenaa nu kaas. የእሱን ልብስ ይስጠኝና እለብሳለሁ። እኮ እኔ እንዴት ትለብሳለህ አንተ? ትንሽ ይሆናል ወፍራም ነው። የእሱን ልብስ ነው እኮ የምለብሰው ሸሚዝ እስከ ዛሬ። እኮ አረ እስከ ዛሬ ይሄ አሩስ ነው። እንዴት አንተ ታበላሽ ትፈልጋለህ እንዴ? ምን አበላ ካመመው ታዲያ ምን ዛሬ ነው ዛሬ ብቻ የለም አይመልስም አሉ ሰርጉ። ልጁ ካመመው ሰዓት Ani kajer naga bar achi anna rukwaa mi dhaquu danda'u inni Ana ሩዝማ shaamizitti yaa isatti taat shaamizitti dirataa jiraami uffata suufallee adii yoo Muktaar ammaan tana hangamma asitti walitti walafaan daddeeffannu kan odoo uffata tottolfattee kaatee gabbaane makiinaa seetirraa keetee ol beetiin fuudha. Eessa Manaa himaa dheenee deemnee deebina kaa. Si ati koo garaan si dhukkubeen beeku Na dhukkubee baraan saniifuu sin jechuu jira ni fayyita nus saa takka fayyita kiniina fudhattee. Yoo akka ciise Ilmee direttee dhageessitti ma yoo akka ciise malee hogguu ol qaban ni dhalba. Sirraa dhaabuu ilmee siitirraa sin jee bara. Yaa fi yoo natti fidan doktora sin na fida yookaan an gabboon danda'u yookaan. Dhaabii doktora tokko. ያመመው ነው። አንተ እዚህ የምትላለህ እንዴ? ሂድና ለሰይድ ንገረው። መኪና ይዞ ይመጣል። መኪና ወስደን እንሄዳለን። ልጁ ያማል፣ እዚህ እንቀምጣለን እንዴ? ኧረ ቶሎ በል እዘቲን ሰኢድን ጥለው ቶሎ በል። Jadi dhageeta. Ani bar waan jaa jiru yoo doktora sin naaf fidan. Natti fida. ስፊቱ ታዛ ስፊት ለሰኢድ ለሰኢድ ነገር አሁን ቶሎ በል ወይ ሰኢድ እንነግራለን። ያመመው ነው። Liqoorraa faana dhukkubaan dhiise. خلاص ሰኢድ ና ያማ ሰኢድ ና አንተው በእናትህ። ስልክ ደውል። ይተኛል እስካሁን። Yaa akka taruutuma keetii malee koo ሙሽ አሩዘ ቅያቤ ምትያቀ Muyyaan fedhu. አሩዘ ቅየውቶን ተይን ni fayyitaami yoo fayyuu didde gaa gisee sadiif dabbar. Suuta yaa Garuu gabbaatee yoo fayyuu didde khalaas nama biraa goona, garuu aruuzin kun haa dabaru nama biraa godhuu irra. Laa leeshi shooddee uffanni kiyyaatti taabata. Laaki shoodhee keessaa mul'atu uffata kee maal taate? Maa shaamsiyoota kiyya dirataa jedhamu shaamsiyoonni kiyya itti taa Bar shaamsiyoota. ati amma የእሱን ልብስ ነው እኮ እስከ ዛሬ የምለብሰው። ኧረ አንተ ዝም በል። Ati amma garaa si dhukkubu jiraami? Garaa ilma takkaa fi kan takkaa sirraa dhaaba. Dhaynee doktora bira si kan yoo fayyuu didde alallah khalaas yalla naas. Eessure? Doktora bira deemna haa uffata tolfadhu. Ayyaa. Ani ol ka'uu dadhabe bara. يا مختار اتفق يا اخي، ضروري والله لازم خلينا نعدنا سرا جتا ابدا يو سرا جتو دي على الله خلاص. Yoona raajitu wali fuutanii asiif giba. كفانا بكفاية والفونا قالوا ما رتيم نرينا الرد زرار التيم وقمنا يوتي اللي ملي اما الربوده كميمنا ميزين. Laa aruusin darbuun hin ta'u akii uffata kiyya nama birootti jira na dhukkuba gara na dhukkuba. Haakimi illee dhaquun danda'u. اخي ضروري لنا يلا ناس سمافو ضروري كيف كانت شيء تبغى سبيتي بس يوم ميزين لتو بات ترجمون ضروري كما خيت مالك يا مختار؟ Bar makiina keessattuu garaan na yaasan suraadha. اوه فالا سكين يلا ناس والله يا تبي جبل Awoonan jamilatti yaa. Abbaa kan daa'ima see ta'u. Jechuun Fayyaa kiyyaa ni yaadne. ichi dhaquu qabda wallah laazim dhaquu qabda. Fayyaa kiyyaa yaadne duraan. Ifa kitaaba yaa keessatti. ልብስ አምጣ። ይሄ ሙክታር ልብስ ነው። Kootii kiyyaa. ይሆነኛል። Diratee alaa nuti yoo ይሄ ነው የሰርጉ። አንተ ምንድን ነው? አንድ ነው የሰርጉና ይሄ እኮ ትንሽ ነው። ታዲያ ምንድን ነው? አይሆንም ለአንተ እስከ ዛሬ የእሱን ልብስ አይደል የምለብሰው? አይሆንም ይላል እንዴ? አይሆንም። እሱ ከታመመ ታዲያ መሞት አለበት እንዴ? አሁን ለምን ምንድን ነው የምትጫወው? አንተ ሰው አንተ እንትን እሱ አሁን አማን ነገ ሙክታር ደፍ ደፍ ሰኢድ ያመድ አንተ ሰውዬ ማን ነው? ሰኢድ Eenyumaa ta'e? ሰኢድ እያመራ Kot kot kot. Hey, prank. Prank. ቃይ ምንድን ነው ያዙ ያዙ ልጁ ያዙ እባክህ ልጇ። ይሄ ታል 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 ያሩዝ ታል ያ ጀዲድ ይሄ ያ ጀዲድ Jadiid kutee jira, jadiid kutee jira daawwattoota. Asaleekum haadhaa fi boo prankidha. Angaraan osoo na dhukkubuunis waan fedhe ta'e naaf haruusa kee. Prank yeroo jalqabaatti irratti dalagdee yaa Ganamaa waan ta'eef dhugaa seete. Wallahi dhugaadha yaa kaleena dhukkubachaa hin jirtu maali daati tanaaf. Osoo dhugumanuu yoo makkan taane anaaf sillee. Wallahi ni hafna ayyaa. Haruusa waa wakka taanaa sabarla. خلاص sireedhaan nu haa. Shoodde naa shoodde maallee zigaa. Shooddeen wajjin. Mukhtaar na rifachiifte wallahi. Ani shoodde walii gallee dalaganii jira. Anaaf shoodde tuqe Shoddee na citte yaa. Akkuma waan ta'a shoddee uffanni mee akkamitti taafanne kaayate kaayaddu. Wallahi ወላሂ ሆነኛል። ወላሂ አይሆንም። ወላሂ ይሄ ሆነኛል። ጃኬት ነው በእናትህ አንተ አትጃኬት። ወላሂ ይሆነኛል። እንዴት ነው የማይሆነኝ? ይሄ እንደዛ አድርገው እስኪ ይፍረዱ እስኪ። ወላሂ ይሆነኛል። Uffanni shoodde naa. Akkuma hirriibaa kaaneen prank irratti dareedha yaa kaayate. Akkasii amma yaanetini. Akkuma qaama dhiqannullee nu dhayitu. Waa bakki inni kunoo akkuma reefu isinitti argisiise bakka kana keessaa ka'e manni illee immoo karaa reefisanii. Waa meeqa yaade? Maal yaadde? Ajaa sammuun bakka hunda na zoortee eenyuun godhaas yaade akkamitti guyyuma kana dhukkubaallee yaade yaa'anii waa meeqa keessa seenee astagfirullah jedha. Astagfirullah anillee na dhukkubne boo rabbi nu dhukkubsiniiti. Akkasii prankii ajaa'ibaa mire prank ajaa'ibaati. Prank. Akkasii shooddeen si galee ሰላም በላችሁ። አንተ ነው ወላሂ እውነት መሰለኝ። Ewa shoddee dhugaa si fakkeessame. Akkasii daawwattoota keenyaa kana fakkaataa isin tole like, subscribe, share godhuun akkana isin booda immoo ugguu uffannee zana zanaa jenne azuuzallee xiqqoo xiqqoo. Guyyaa guyyaatti maqalaas eegamu prank dalagde guyyaa. Har'a guyyaa Jummata guyyaa 24. Duraa itti hime. Guyyaan jummataati har'a. Guyyaa Guyyaan piraankii kan irratti hojjetaa jiru guyyaa jummata. Guyyaa aruuzati. Ganama aruuza. Sa'a meeqa? Amma sa'a lamaan gahuu ka'e. Amma sa'a 2 gahuu ka'ee jira. Waan kana Sa'a 2:08. Aywa. Amma sa'a 2:08. Kalee waa hunda sirreeffannee eega xumurreen booda ka piraankiin kun ganama ka dalagame amma shaaworii seenuu qofa nu hafe. Shaaworuma seennee uffata keenya jijjiirratu qofaa fi Nyaata nu hafe. Nyaatama bas khalaas. Qursii. Achi booda dirree Yalla ka'i ka'i. dirree kubbaa miillaatti argamuudha malee wanni takka namne. Akkasii isheen har'a taphachuuf. Taarika kanan dagatina guyyaa 24 har'a guyyaan jummata guyyaa aruuza kiyyaatti. Eewa guyyaa aruuza isaati har'a kalaas nullee tapha isheen har'a taphatu kubbaa taphatu malee waa takka nafneefi. Sirriitti gorii galchuu qabda siin jenna asuma. Sirriitti gorii galchuu qabda siin jenna asuma mabruuk jenneen jira akkana wanni kana fakkaatu. Nagaa isin rabbi isinitti amana booda isinitti argisiifna waan hafe. Gizee uffata uffannullee garsiisuu qabdu. Eewa. Daawwattoota daruuri. Ni argisiisa akkasi daawwattoota kiyya isin jaaladha. I love you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma argitan kunoo abdiin guyyaa har'aati. Dhumatee jira. Firaanki gara magaalaa ilaalu bishaan sheeka nagaa jira gammaa. Dhiifama si godheera. Dhiifama kalaas. Garaan fayyisa qaba. Fayyaa. Baga guyyaa irraa si ga'e obboleessi koo Alomaanuu. Baga ittiin isin ga'e. Har'a geenne. Koofera moo? Kalaas akkas.